kabajamtoota daawwattoota keenya akka mooltan oduu yeroo kanaa qabannee dhiyaanneerra oduu waliin aan Habtaamuu Saamu'eeli oduu ijoonen eegala abbootiin gadaa fi amantaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa nageenya buusuuf kutannoon akka hojjetan himan. Biyya alaatiin immoo ministeerri muummee Biriteen Tereezaa Mey yaadni marii gamtaa Awurooppaa keessaa ba'uuf isaan dhiyeessan kufuu hordofee filannoon amantaa irraa dhabuu isaan eeggataa jedhame. Kunneen oduu ijoo keenya turanii gara bal'ina oduutti yoonce immoo koreen hojii raawwachiistuu hadda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa walgahii dilleessaa ta'aa jira. Koreen hojii raawwachiistuu addaawwii raawwii hojii dhaabbattummaa fi mootummaa akkasumas dhimmoota haala yeroo irratti mari'achaa jira. Kallattiiwwan gara fuulduraas ni ka'a jedhamee eegama. Raawwii kallattiiwwan yaa'ii dhaabbattummaa 11ffaa irratti ka'ames ni qorata. Akka tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaasetti akkaataa kallattii yaa'ii 11ffaa irratti taa'een durataa'onnii fi durataa'onni ittaa aantota dhaabbilee deeggartootaa hirmaachaa jiru. Abbootiin gadaa fi amantaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa nageenya buusuuf kutannoon akka hojjetan himan. Qaamoleen hawaasaa dhimma nageenyaa irratti mari'atan. Fiqaaduu Mirkanaa dabalata qaba. Godina Horroo Guduruu Wallaggaatti qaamolee hidhatanii rakkoo nageenyaa erga uumamee bubbulee jira. Sababa kanaanis manneen barnootaa cufamaniiru, daldallis dhaabbateera. Daandiinis cufameera. Kun immoo qaaniidhaa jedhu abbootiin amantaa fi abbootiin gadaa aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaarraa walitti babbahuun magaalaa Shaambootti mari'atan. Maaliif misoomti? Maaliif Oromoon ol jaallata? Jedhanii nutti gadhisuun isaanii nama gaddisiisa. Ani ijoollee keenyatu kana godhamittiin nutti gadhiisan. Balaa nutti gadhiisan. Inni balaa kana nutti gadhiise immoo ganzabaan ijoollee keenya moo'atee, jechaan ijoollee keenya moo'atee, Oromoon Oromoon gubu, Oromoon Oromoon ajjeesu, nama nu ajjeesutu nutti nam'eera. Obboleessa isaan ajjeesu namni, mucaa isaan ajjeesu namni, maqaan taa'ee nurra kaa'anii horii nu duukaa fiigan. Otuu nu dhaabatan. Shakkii malee odiina keessa jira malee namni biyya isaan saamu, lammii isaan saamu, dhala isaan saamu, abbaa isaan saamu. Ani ministeera ta'e Oromoo, an naannoo Oromoo pirezidaantii ta'e Oromoo, amma kalaakaa keessa jiru Oromoo maal barbaanne laataa Oromoon? Maaf waliin gallu? Amma yoomitti wal nyaannaa? Amma yoomitti wal asaasnaa? Garbummaa kaleessa keessa turretti deebi'uu fedha jirraa jechuudha nuti. Tokko yoo tokko ajjeese malee. Nu hin jiraannu warra jedhan kuni karoorsanii ijoollee keenya kallattii kaachisanii rakkoo hamaatti nu gashan. Dhuguma isaanitti fakkaatee akka mootummaan biyya hin jirreetti, akka mootummaan humna hin qabneetti, akka Oromoon wal bulchuu hin dandeenyeetti. Oromoon wal bulchuu danda'a. Bulchuus beeka. Wal dhaga'utu rakkoo nutti ta'e nuunamu. Marii kanarrattis qaamni kamiyyuu nageenyaa fi misooma keenya balaarra wayita buusu callisnee hin laallu jedhan. Keessattuu godinaaleen arfan amma nuti keessa jirru kun wayyaa gaddaatiin haati sababa qawweetiin kanaa booda gidiraa'uun qabdu gadduun qabdu. Tokkummaan nageenya mirkaneessuu rakkoo as dinagdee uummata keenyaa furuu qabnutti ABO shaniin nageenya uummataa booreessaa jira. Abbootiin amantaa fi abbootiin gadaa gorsaa kan jedhan miseensa paarlaamaa kan ta'an obbo Ahmad Abbaa Gissaati. Mootummaan ol qabee kadhatee dadhabee ijoolleen kun obbolaa keenya dhiiga keenya hundi keenya gammachuu hin qabnu adda miti nu amalaanis iddoo duriitti deebi'uudhaaf qophaa'anii qabeenya saamame sanas fidanii galchanii. Dhufnaan borii isinii wajjin taanee amala isaanii asumatti sirreessinee gara misoomaatti deebi'u. Raayyaan ittisa biyyaa paartii kanatu kooti kan jedhu hin qabu. Birmadummaa biyyaa kabachiisuuf garuu kutannoon ni hojjeta kan jedhan immoo ajajaa itti aanaa raayyaa ittisa biyyaa Izii Lixa Itoophiyaa jeneraal Indaalkaalchoo Walda Kidaan. Marraabin fallegan mataarazin fallegan izii almatan. የናንተን ደህንነት ለመጠበቅ ብቻና ብቻ
beelaaf daara feene asin dhufne nageenya keessan qofa eeguuf dhufne malee dhaabbanni keenya kun yommuu hundeeffamu paartii kamiifuu dhaabbachuuf miti raayyaan ittisa biyyaa paartii kamirraayyuu bilisa ta'uu qaba hundeeffamni keenya inni ijoonis heeraaf seera biyyattii eegsisuufidha. Abbootiin gadaa fi abbootiin amantaa godina Horroo Guduruu Wallaggaas ibsa ejjennuu abbaa qabxii shanii baafachuun maree isaanii xumuraniiru. Pirezidaantonni naannolee Amaaraaf Tigraay nageenyaaf tasgabbii uummataa isaaniif waliin hojjechuuf waadaa galan. Abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa imala nagaa naannolee adda addaatti taasisaa turan kaleessa waxabajjii xumuraa Finfinneetti ta'an. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Gadduu Andargaachoo uummanni Amaaraa naannolee ollaas ta'e uummata kamuu waliin nagaaf tasgabbii malee waldhabbii hin barbaadu. Rakkoo jirus karaa nagaatiin hiikuuf ni hojjennaa jedhan. Pirezidaantiin naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoom Gabre Mikaayil dhimma siyaasaa fi nagaa adda baasuun ilaaluun barbaachisaadha jedhaniin keessattuu ajandaa nageenya buusuu jaarsoliin biyyaa fi abbootiin amantaa eegalan fiixaan baasuuf nuti hooggantoonni ga'een keenya olaanaadhas jedhaniiru. Abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa imala nagaa taasisaa turanis galateeffataniiru jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Baalli raafuu fakkaatu chaayaa jedhamu nyaataaf oolu akka danda'u yuunivarsiitiin Haramayyaa qorannoon mirkaneesse. Shamsadduun Hussein gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaa qindeesseera. Amat iska amat yeminoor noo hundee zaaf noo. እና በጎመንነትም በሌላ መልክ ይጠቀመው ሁለተኛ ሌሎቹ አትክልት ዘሮች የሌላቸው የንጥረ ነገር አለው ውስጡ ቻያን ብቅላ ባለ ራፉ ፈካቱ ጎተን ሸንተመን ደብረኒፍ ሜክሲኮራ ገረ ኢትዮጵያ ካንገሌዳም ሰኝም ብቅላ ከናስ ፋይዳ ከና ሂንቱር ዩኒቨርሲቲን አሮማያ አሞ ዲሄኛ ቻንስ ሆረታፍ አከኦሉ ቁረቴራ ቢቅላን ኩንስ ዴዲት ኦሶንታኒ አኩመራፉ አፈለሜ ኛተ መስጂድ ቁረንቺ ራፉ ጫላ ኛተ መዳላዋ አከቴስ ሚሴንሰ ቁረኖፊ በርሲሳን ስርነና ሙሳ ኦቦ ዳንኤል አለሙሂማን ሱራታ ዳናኖ አረርጌልጣፊ ድረዳዋቲ ቆጳወሊን ወልትማኩን ሶራቾንስ አከደንደሙ ኤረኒሩ ቢቅላን ሐራ ቁረናን አርገምኩን ጂዮተ ሰዲት ሚሶሜ ኛታፍ አከገውደንደው ዱርሳን ገሬ ቁረንቻ ፕሮፌሰር ዶክተር ዋሱ መሐመድ ይመኒሩ ኦምሸቻፍ አልቅልን ሰብየቲ ጋሪዳ ሆንገስ ደንደመቹን ይሮ ገባባቲ ደቀቡ ዋን ደንደውፍ ወቢኛታስ ኒምርከኔ ሰጀደሚ ታያን ግዱገለ ለንጂ ቆናን ቡልቶታቲ ባይፈሜ ቆናን ቡልቶታ ብራ አከገው ፎጀተማ አከጅሩስ ይመሜራ ሐዋስኒ ሆጅዋን ሚሶመ ሱሉላፊ ቀበኝ ኡማ ቲፉፊንሳን ሆጀቹ አከቀብ ቢሮን ቆናፊ ቀበኝ ኦሮሚያ ዳሜ ጎዲና አርሲ አናሊሳዲ ከሰቲ ዱሊ ኦጂ ሚሶመ ሱሉላ ጀቶ ኮፍትሩ ጀልቀቤራ አብዱል ጀባር ሙክታር ዳበለ ተቀባ ቡልቶኒ አና ዱዶታ ሄቶ ሳፊ ዙዋይ ዱግዳ ኦጂ ሚሶመ ሱሉላ ሆጀታ ጅራን ወበኖ ደቡ ሙከን ኡማማ ማንጫ ሳቱሩ ሳኒቲን ሆንጌፍ ሳጢ ለማከቱረኒፊ ከናኒ ሶጎተን ሄዱ ጫማ ምናን ራበዱን ገርጋ ሰሞቱ ማንከን ኑፍን ጅሬኝ ሳኒ ገጌሳ ጅራቹ ዱበተኔ ጅሩ ረኮ ከረኬ ሰባው ፊስ ኦጂ ሚሶመ ሱሉላ ጭምና ሆጀቻ ጅራቹ ዱበተኔ ጅሩ ሄሎ ሆንጌ ዳን ወኒ ሁነ ሲራ ዲቀሜ ቢየን ሁንዲ አሲ ዲቀሜ ሙይኒ መርታ ሲራ ባዴየራ ጅሮ አማ ኡማኒ ሁን ረኪና ኒ ኡካን ቀቃሰን ጅራታ ጅራ ongeli sakle sidabate bakafi wan horifis wan namafis nurra dabate ba ye honge wanu ti dema jiruf ba ye nusodachise ujiwo miso masulula gotan darban hojjetanin bo a arguan jal qabanif barakana suji kana ciminan kado jetan taw dubbatane jiru firmanna gone ira dubarti kenya barata kenya wolin bakarmanna goda jirano honge suna kanu rabaduf le lafti in ijarame kaduran biyo diqameti nin goda kana gadilalle gaddud mulun isatu lalise gubban ratte ola barakana goda ni chatti sululota dibba furi sagalte mi sadde gandota dibba lamaf sagalte mi sagal irat wuji mi soma sulula kano jetamuto isa wajira qonna fi qabeena umama gudin arsiti dursan gare qabeena umama obuda jene walda sambat dubbatane jiru duran ya wali tu jetamature qulqulina ratte ba enti yefanne baraka nagaru wonni jetamu qulqulina ka qabatu linjiratti sirti rjetto ligalame oge sirarka gudinatti sirarka nanutti linji fudate bifa o at enti ማጅራጭ ቀበና ኡማማ ማንጫሱን ህዩማ ሀርከ ኬናን ኦፍትፍነ ኬሳ ባሁን ዲነግዴን ኦፍደንደው ወጂወም ሶመ ሱሉላ ጭምናን ወጅተሙ ቀበከን ጀዳን ብቻጎዴ ዳርሲው ባባዲ ታብዳት ሀርከ ኬናን ህዩማ ኦፍትፍዳጅር ሀርከ ኬናን ረኮ ኬሳ ኡፍገልቻጅር ሀርከ ኬናን ሚዳማ ኦፍት ሀርኪሳጅር ካና ካንጎዳጅሩ ነሞ
uumama rabbi waliin uume wal dandeenne waliin jiraachuu dadhabuu kennatu isa balleessinee ufii kennaallee badduu kabadhau deemaa jirra. Kana ummanni kenna ufitti dammaquu danda'utu sinirra jiraata. Hojii misooma sululaa fi kunuunsi qabeenya uumamaa hojii ji'a tokkoof qofa hojjetamu osoo hin taane yeroo hundaa hojjechuun oomishaa fi oomishtummaa dabaluun naannoo kenna iddootti deebisuu qabna kan jedhan hoogganaa itti aanaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa oromiyaa itti gaafatamaa damee qabeenya uumamaa obbo Ndaalkaachoo Tafariiti. Hanga nu lafa kanarra jiraannutti biyyoo waan fayyadamnuuf bishaan waan fayyadamnuuf bosonatti waan fayyadamnuuf. Hanga lafa kanarra jiraannutti hojiin eegumsaaf qabeenya uumaa kun waggaa guutuu umurii guutuu hojii hojjennu. Galmi keenya dhuma naannoo keenya bade kana iddootti deebisne oomishaaf oomishtummaa isaa daballee jireenyi keenya akka inni fooyya'u gochuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan OBN sagalee uummataati oduu maddeen alaan isinitti hima. Haleellaa Naayiroobiitti kaleessa raawwatameen yoo xiqqaate namoonni 15 du'uun himame. Haleellaan kun kaleessa Naayiroobiitti daandii Riiversaayid Diraayiv irratti hoteela Abbaa Urjii 5 Duuseet D2 irratti raawwatame. Haleellaa kanaanis yoo xiqqaate namoonni 15 ajjeefamu aangawoonni biyyattii himuun lakkoofsi guutuun ammas hifan taane. Seensa hoteelichaa irrattis konkolaattonni hedduun gubachaa turaniiru. Namoonni baay'eenis dhiigaan faalamanii yeroo baqatan mul'ateera. Hidhattoota dho'iinsa raawwatan keessaa tokko ofirratti dhooseera jechuun hoogganaan poolisii Keeniyaa Joseph Bionet himaniiru. Haleellaa Naayiroobiitti ta'e kana Al-Shabaab itti gaafatamummaa fudhachuu isaa dubbiimaan hidhattoota Al-Shabaab Soomaaliyaa buufatan BBC'tti bilbilaan himeera. Durataan gamtaa Afrikaa Musaa Faki Mahammad haleellaa shororkistoota kana balaaleffatan. Gamtaan Afrikaa uummataa fi mootummaa Keeniyaa cinaa dhaabbata jechuun Twitter isaanii irratti maxxansan. Qondaalli hajaa biyya keessaa olaanaa mootummaa Keeniyaa Fred Matigan ibsa baasaniin qaamoleen nageenyaa gamoowwan hunda to'achuu ibsanii turan. Haalichi to'annoo jala ooleera biyyes nagaadha jedhanii shororkeessummaan yoomuu nun injifatu jechuun dubbatan BBC'tu gabaase. Ministeerri muummee Biriteen Tereezaa Meey yaadni marii gamtaa Awurooppaa keessaa bahuuf isaan dhiyeessan kufuu hordofe filannoon amantaa irraa dhabuu isaan eeggataa jedhame. Mahammad Nuuraa gabaasa maddeen garaagaraa qindeesseera. Yaada marii gamtaa Awurooppaa keessa bahuuf ministeerri muummee Biriteen Tereezaa Meey dhiyeessan paarlaamaan biyyattii walga'ii kibxata taa'een kuffiseera. Yaadichi sagalee mormii 230 kufe. Jalqabumarraa yaadni kun kufnaan filannoo amantaa irraa dhabuu Tereezaa Meey irratti akka kakaasu dhaadachaa kan ture. Paartiin dafqaan bultootaa Jeremii Korbiin geggeeffamu yaadichi kufee osoo oleen buliin waamicha filannoo waliigalaa eegalan. Qondaalli olaanaan paartichaa tokko BBC'tti akka himanitti yaadichi waan milkaa'u fakkaatu. Sababni isaas paartiin Democratic Union kan Northern Ayilaandii fi gareen finciltoota Tiroo ministeera muummee deeggaruu danda'u jedha. Filannoo amantaa irraa dhabuu jechuu maal jechuudha? Dubbiin isaa akkasi. Biyyi sirna paarlaamaatiin bultu Biriteen keessatti filannoo waggaa 5 filatama. Haala kanaan filannoo waliigalaa biyyattii akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2022 tti geggeeffama. Haa ta'u malee filannoon amantaa irraa dhabuu miseensota paarlaamaa mootummaan akka itti fufuu fi dhiisu murteessuu isaan dandeessisa. Kanas murteessuuf yaadni isaa paarlaamaaf dhiyaate murteen mootummaa kanarraa amantaa hin qabnu jedhu itti kennamuu qaba. Yoo miseensonni paarlaamaa sagalee caalaa yaada dhiyaate deeggaran guyyaa 14 ni kennamaaf. Yeroo kana gidduutti mootummaan aangoorra jiru yookaan kan biraa sagalee deeggarsaa argachuu baannaan filannoo waliigalaa ni yaamama. Filannoon kun yoo xiqqaate guyyaa 25 gaditti adeemsifamuu hin danda'u. Paarlaamaan roobii kana galgala yaada filannoo amantaa irraa dhabuu kanarratti sagalee kenna jedhameera. Tereezaa Meey torbee dhufu karoora haaraa qabatanii akka dhufan himaniiru. Kun immoo qormaata ulfaataa mootummaa isaaniitti dhufaa jiru kanarraa isaan baraaruu danda'a jedhameera. Waan manni maree jedhe dhageeffatanii paartilee waliin haala gara fuulduraatti isaan adeemsisuu danda'u irratti mari'achuufis yaada dhiyeessan. Miseensonni paarlaamaa sa'aatii 6 dhimma kanarratti mari'achuuf jiru. Meey yoo qormaata kana darban kamisarraa eegalee miseensota paarlaamaa waliin marii garaagaraa ni taa'u. Dursaa yaada gamtaa Awurooppaa keessaa bahu Boris Johnson kufaatii yaada kanaa hordofee ministeerri muummee Brussels'tti deebi'anii marii fooyya'aa gochuu qabu jedhan. Hooggantuun paartii Democratic Union Arlene Foster paartiin isaanii yaada marii kana mormus mootummaan Meey akka aangoo irraa bu'u hin barbaadu jedhan.
jiran yaada filannoo amantaa irraa dhabuu dhiyaate mormuun mootummichi karoora fooyya'aa akka baafatu carraani kenninaafis jedhan akkuma ta'ettuu Biriteen jalqaba ebla dhufuu gamtaa Awurooppaa keessaa ba'uun ishee waan hin oolle hoogganoonni Awurooppaa murtee paarlaaman Biriteen kenne kana ija sodaatiin laalan garuu yaada kennuurraaf qusachaa jiru namoonni baay'een carraan Biriteen marii tokko malee gamticha keessaa bahuu bal'aadhaa jedhu kun immoo sodaa daldalaa fi indastirii biyyattii fi gamtichaa miidhuu danda'a jedhu fideera daldaltoonni fi investoroonni yaaddoo cimaa keessa akka galan dubbachaa jiru dubbiin kun haala kanaan rarra'ee xumuramnaan lammiilee biyyattiis gaagaa'uun isaa waan hin oolle sababni isaas taaksii fi gibirri waan meeshaalee alaa galan irratti dabaluuf gatiin meeshaalee dabaluun isaa waan hin oolle. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu yeroo kanaaf qabannee kanneen turanii waan nu daawwattaniif ulfaadha.